Wayne jarri waa sodaatu dhugaa qaba fi inuma sodaachuu qaba ibadee bakka fiiguu wallaalee ibadee inna kun ilma madaa miti kan akkanatti of wallaalee gara fiigu kan nafsee isaa baasuuf kan fiigu jechuudha. Egaa raammoon isa bira dhufte tun maal akka ta'e beektu laata baay'een keessan afaan arabaatiin maal akka jedhamtu beektu laata baay'een keessan raammoon tun miidhaa guddaa akka qabduu fi nama ajjeesuu akka dandeechu beektu laata baay'een keessan. Egaa shama harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenyaa nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafartan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kooti. Viidiyoo kana laayik sheer gochuudhaan hanga xumuraatiitti dhaggeeffadhaa siniin jechuun affeerraa kooti. Egaa akkuma jalqaba viidiyoo irratti argitanii ilmi madaamii osuma majlisa yookaan iddoo teechuma isaanii taa'anii televezyiinii ofii ilaalaa soonii ofii taphachaa jiru. Waan inni na mudata jedhee yaanne waan inni natti dhufa jedhee yaannetu itti dhufe. Innis maalidha hojjettanii pireesii jedhama jechuudha. Raammoon kun maal jedhama afaan arabaatiin pireesii jedhama. Pireesii jechuun maal jechuudha afaan keenyanii isaa nuti lootuu jennuun sanii jechuudha. Baay'een keessan beekuu dandeessu baay'een keessan beekuu dhabuu dandeessu lootuu jedhama afaan oromootiin. Afaan amaariffaan garuu beekuu na falchaadha. Afaanan beekut sinii himeen jira. Afaan arabaatiin pireesii jedhama. Pireesiin miidhaa qabdi moo miidhaa hin qabdu kan jedhamu. Biyyoota arabaa keessatti babal'inaan argamti moo hin argamtu kan jedhamu. Egaa biyyoota arabaa keessatti raammoon pireesii jedhamtu tun baay'inaan argamti. Keessattuu mana kushiinaa keessatti mannoon garaagaraa keessatti baay'inaan argamti. Gizee kam argamti gizee kam yaate yoo jedhani gizee ho'aa kanaa jechuudha. Gizee ho'aa kana baay'ee nama rakkisti. Amma yeroo kanatti baay'ee na rakkisti jechuudha. Ishii fi mixiin ofirraa dadhabe mana kanatti maal dadhabde walee osoo naan jedhanii pireesii kanaa fi mixiin dadhabe jechuudha. Pireesiin kun immoo natsuma na boochise jechuudha. Maaliif innaa yeroo tokko Afrikaa keessatti yeroo argitanii jiraattan yoo ta'e isaan hin argine nyaata ruuzii jechuudha. Pireesiin kun afaan isaatiin xuxuqqee arraabee dhiise jechuudha. Isaan immoo ruuzii kana jechuudha homtuu hin tunne biyyi nagaadha jedhaniit maatii tokko maatii sun nama afurii jechuudha ruuzii san nyaatan akkasumatti dhumatan jechuudha. Jarri arfeenuu beetasabii tokko maatii tokko abbaa manaati haadha manaati ijoolleedha. Inna afur isaanii arfanuu bakkuma tokkotti dhumani jechuudha. Hadhaan pireesii daqiiqaa takkaatti lafaan namadha. Oggasuma nama ajjeesaa jechuudha. Yeroo darbees viidiyoo isaa isiniif hin dhiyeessine tamarii jechuudha. Tamarii waqtiin amma ho'aa tamarii sirriitti gaa tamarii kana ga'e irratti arabdichi tokko achitti ilaaluu dhaqe. Tamarii kana kuteetoo nyaate. Dhugaan isin jedha gizuma san gaggabee achitti kufee fuudhanii mana yaalaa gizee geechanitti qoricha summii nyaate jedhaniin jechuudha manni yaalaa. Booda yoo yaalamee jedhu garuu summii pireesiitiitu namicha keessatti argame. Namichi sunillee ni du'e jechuudha araba. Asumarraan maalan jechuu barbaade mucaan fiiguun isaa sirriidha. Wanti kun badaadha jechuudha. Raammoon kun raammoo hamtuu raammoo hamaadha. Ani biyya kiyya keessatti rakkoo akkanaa miidhaa ganaa hin qabanatti fakkaatu. Duraan abboonni keenya kan yoo jedhan dhagaye beeku namni lootuu ajjeese harreen hin guddattuu fi harki isaa hin hollata jedhu. Akkasuma bichaa ta'amee hafaanatti fakkaata maree raammoon kun nama ajjeesa lubbuu namaatii fi badaadha jedhee yaadee hin beeku jechuudha. Innaa kushiinaa keessatti nagalee naa ba'uu didee jechuudha. Amma maalan taasiseetanii mixii fi pireesii kana tooftan ofirraa balleecheen jechuudha. Isinitti qoricha hedduu qoricha mixii wanni nuti finne hin jiru. Qoricha mixii kan akka daakuu sanii finnee nadhee qoricha tuuta nadhee qoricha kan nadhee homaa baduu didee jechuudha. Innaa dhumarratti tooppikii hinoo isa qoricha aramaatti afuufamu san indoom viidiyoo isaa yoo nu galchii nu barbaachisa jettanii isiniif hin galchaa jechuudha. Qoricha aramaa isa sanii namicha fichisiisee isa san itti naqee jechuudha. Isa san fideen inni naafinnaan maalan godhee mana muluutti jechuudha. Mana muluutta naqneeti hundi keenya fooqitti ol garre baay'ee ajaa baay'ee xiraan isaa baay'ee mataa nama dhukkubsa jechuudha. Bakka iddoo mixiyyaa iddoo pireesiin kun deemu hundatti nadheeti nuti ofii keenya kushiinaa keessa ta'ee saaloonii dakaas ta'e mana dakaas hirumaa hin dhandhee fooqitti gallee nyaatni illee alaa dhufe jechuudha guyyaa san. Erga guyyaa saniiti sa'aatii 3 boodatti erga sa'aatii 4 ta'een boodatti turtii sa'aatii 4 jechuudha qorichichi naqee.
Saniin booda mana muluu jalqaba saamunaadhaan dhiqee oomoodhaan jechuudha. Lammaffaa diitooliidhaan dhiqee mana muluu akka ajaan isaa badu qorichi isaa badu dhiqee jechuudha. Deebi'ee erga guyyaa sanitti jalqabee ija mixii jennaan ija pireesii jennaan hin argine jechuudha. Illimuma badanii jechuudha. Inna ergasii nan hiikkadhee xaaxaan fixadhee assaaba malee jiraachuu eegale jechuudha. Duraan jechuudha gwaadaa keessatti ka shunkurtii fi dinnicha minaamina kana hin beektu kun asallaa tartiiba tartiibaan jirtu san achirratti daraddara jechuudha. Faaqqameetillee shunkurtiinis qunca'ee murama dinnichis faaqqameeti kan hojjetamu. Garuu mana shakkisiise jechuudha. Yeroo hundumaa siqiqiinna qabe wanti kun galgala odoo nun argin tuttuqinnaa irra deeminnaa arraba isaatiin arraabinnaa wanti kun nu ajjeesinnaa jecha tanan shakkiidhaan hojjedha jechuudha. Dhugaa of amanuu dadhabeetu erga inni rakkoo qaba jedhaniiti. Wanni nan isin jechuu barbaadu asumarraan ijoo obboloota koo jechuudha. Raammoleen biyya isaaniitii fi raammoleen biyya keenyayyuu garagara dhugaan sinitti hima. Raammoon biyya isaanii baay'ee raammoo hamtuu raammoo badduudha jechuudha. Wantumti nama ajjeesa jedhamee yaaddamnillee biyya arabaatitti nama ajjeesuu danda'a jechuudha. Adaraa keessan obboloota koo wanta kana akka qoosatitti akka kolfaatitti fudhachuu dandeechuu garuu immoo wanti kun baay'ee hamaadha badaadha siniin jechuun asumarraan affeerraa kooti. Egaa kana fakkaata viidiyoon sinii qabadee dhufee obboloota koo laayik sheer gochuudhaan obboleewwan keenya gola ormaa keessatti haala kanaan rakkatan hedduun isaanii ni jiru. Akka irraa ofeennu wanna badaadha jedhamee laalame tokko akka irraa ofeennu isaan immoo kana dhiisaatiin mixiin isaanii iyyisiisaa raammoo xixiqqoon isaanii iyyisiisaa tokkos hin jira jechuudha. Raammoo wayii akka wanni jira akka boombii jira garuu boombii miti wanni sun jechuudha. Akka wayii jira inni sunillee xiqqoo ishii nama ciniine taanan tamarii irraa dhufa mazira'aa irraa dhufa jechuudha. Raammoo sunniin ijoolleen naannoo mazira'aa naannoo tamarii jirtanii hadaraa keechan of eeggannoo godhadha. Anamma mazira'aa tamarii rafaa godha garuu akkana yoon karraban hin mul'ata jechuudha. Inni sun achirraa bararee gizee balballi saaloonii banaa ta'e nutti ol seena jechuudha. Gizee inni ol seene kaasaan uu jedhanii xiyyanii badu numa sarraateenyaa kanatutti waamame koottu baasinaan jedhu koottu akkas godhinaan jedhu pireesiin kunis ol seene akkas mixiis yoo argan anumatti iyyuu raamos yoo argan anumatti iyyuu wannuma xiqqishullee yoo argan anumatti iyyuu antuun illee jira biyya kana antuun illee gizee tokko galtee turte mana keenya kanatti akka hin taanetti ila gaafa saffaa iyyanii maraatanii akka wayii ta'anii makaraa kiyya argee tanan baase jechuudha. Inna raammoleen biyya arabaatitti baay'ee mul'atu baay'ee jechuudha dhugaa dubbachuudhaa fi maalabboo biyyi keenya akkanaa miti. Aguma fedhe soo ta'e mana jireenyaa keessatti raammoleen akkanatti hin argamu jechuudha. Keessattuu inni sorsuuf jedhamu tokkollee jechuudha. Waynee inni faa jechuudha. Iddoo tokkoshuma wanni jedhame tokkotti hin nam'a jechuudha. Inni faa waan badaa waan raammoo biyya kanaa keessa isa faa qallaaluma hin jibbu jechuudha. Baay'ee na jibbisiisa. Innaa kana fakkaata hordoftoota kiyya waaqayyoon nu haa eegu malee biyya ormaatitti wantoonni ilbiisonni mana biyya isaanillee akkuma ilbiisotaa kana jechuudha. Bakka waanuma xiqqishuutu isaan iyyisiisa waanuma xiqqishuutu isaan sodaachisa. Guyyuma kanaayyuu mana keessa jiraachaa amma fooqidha kophaa isaanii daka hin bu'an jechuudha. Odoo wanni feegalee bakka wanni jira jinni jira jedhu maaliyyoo jira jedhu waan nama nyaatu jira jedhu bakka baay'ee beektanii nuti garuu gaafa nu gatanii mana keessatti deemanii ijoolleen tunni sodaatti ijoolleen tuwaa taati sarraateenyaan tun sodaa qabdii laata jedhanii nuuf yaadan jechuudha. Ijoolleen isaanii garuu kutaa tokko ka'anii daka bu'uuf bishaan dhuguuf hin deemani jechuudha fogganii. Inna akkasii kana fakkaata nu garuu waaqayyoon nu uume akkuma biyyaa nu baasetti biyya ormaatti illee nu eega nuti nama nu eegaa qabna nuti jammar eegaa qabna kan dabarsee nu kennine kan diinaaf nu laanne yeroo hundumaa jechuudha. Kana fakkaata obboloota koo adaraa keessan of eeggannoo godhaa sinin jechuu jaaladha. Egaa ni viidiyoo sumarraa nan golabaa turtiin wajjin gootaniif galatoomaa hanga viidiyoo biraatti walitti deemtu